kana dhiisee biyyaa godaanutti kahe biyyaa godaanus osoo galmatti kaayeffataniin hin bahin gidduutti hafan dargaggoonni kaayyoo qaban lakkoofsi isaanii 69 dhaqqabu naannoo Oromiyaa godina Baaleef Arsii keessa galaana Meditiraaniyaaniidhaan lubbuun isaanii galaafatameera. Rabbiin maatii isaaniif hawaasa isaan dhabe hundaaf Rabbiin obsahaa kennu. Obboleewwan keen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qubtuma isaanii jannatul firdaws haa godhu. Roorroo hamma nagahu lammii kiyya irratti dhaqqabsaa. Roorroo hamma nagahu hawaasa kiyya irratti dhaqqabsaa. Ammas hin saalfatu mootummaan nama nyaataan mootummaan sirna nama nyaataa kun ana filadhaa jechuun duula inni geggeessaa jiru hordofaa jira hawaasni taa'ee taajjabaa jira. Harka kiyyaan mootummaa ijoollee koo ajjeesu mootummaa lammii koo ajjeesu mootummaa lammii koo biyyaa ari'u mootummaa lammii koo biyyaa ari'ee galaanaaf kennisiisu harkattiin filadhu qaba laata hawaasni isa filu jira laata hawaasni keenya dammaqiinsan yeroo inni walitti jaaree diina isaa kan ofirraa fi qolatu yeroo inni walitti jaaree diina isaa kan ofirraa barbadeessu amantiidhaan roorrifamnee sabummaadhaan roorrifamnee mirga abbaa biyyummaa dhabnee lafni keenya nurraa saamamee qabeenyi keenya nurraa saamamee masjiidni keenya nurraa saamamee jiru akkamii qabna laatan mootummaa kana wajjin jiraachuun gaheera mootummaa kana wajjin jiraachuun nu gaheera fakkaattota isaaf garaan bultoota gandaaf ana keessa isa wajjin hiriiruudhaan hawaasa keenya roorrisan tokko tokkoon seenan maqaa isaanii ni galmeessa guyyaan isaan seeraaf dhiyaatan fagoo miti. إنا لله وإنا إليه راجعون ربين سبحانه وتعالى قبتم أبولي وانكينا جنة الفردوس نفحاتاس بيتينياني منو أيو جنة أمني هدافي أجيشادان خيست نقادمني Garaan soon didu nagaayit daammanne wayyee fata khajelle gama ormaa bakanne. Kabajamtoota hordoftoota dhageeffattoota sagantaa raadiyoo daandii haqa garaan keessi keenya madaa'ee jira jechoota gadda keenya ittiin ibsannu dhabnee jirra jechoonni nu hanqatanii jiru hamma yoomitti hawaasni kiyya boo'aa jiraata hamma yoomitti hawaasni keenya gadaantummaadhaan tumamaa jiraata biyya keenya keessatti ardii keenya keessatti afaanni keenya luugamee hamma yoomitti jiraanna mirgi keenya sarbamee hamma yoomitti jiraanna jiruun kun dhaabbachuuf gahuudha qaba nagaa isan gaafachuu hin daganne assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Lageen keenya kan onneerraa buqqaate tabbeen lageen qaxxaamuree iddoo isin jirtanutti biyya keessaaf biyyaa alatti kan magaalaaf baadiyyaa keessatti jirtan haawwan ijoollee maatiin ijoollee keessan dhabdan ayyoon ilma kee dhabde abbaan ilmoo kee dhabde kan obboleessa kan kee dhabde kan obboleetti kee dhabde rabbiin sabrii isiniif haa kennu akkam nagaa jirtu. Nageenyi keessan badhaadha daadoo babaaroo namaasa'ii keessan nagaa xiqqaa guddaan keessan nagaa ardaan keessan nagaa qe'een keessan nagaa yooyyaa jennee harka fuun gaddi keessan gadda keenyadha dhibdeen keessan dhibdee keenyadha ilmaan galaana irratti dhuman kana hunda waliin qabna kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 49ffaa May 13,2015 Robii Caamsa 5,2007 Rajab 24,436 akka lakkoofsa hijraat guyyaa arbiyaa isiniif tamsaatudha. Dhageeffattootaaf hordoftoota keenya sagantaa raadiyoo daandii haqaa guyyaa roobii gama keessanitti tamsaasuudhaaf gama istiidiyootti seennee jirra. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yoo biyyi ofii hammaatee biyya